lafti boorana fuula daawwii malti hedduu qabdi. Hedduu isii warri fuula daadii moggaa lafa cufa dhufee guddoo daawwata. Sun keessa duuboo qeensa odda tokko. Fulaan tun hinta gaarii kan jibboo keessa huruphatee dhaas bu'e. Eegi gaarii keessa ba'e soddi loonii hagaala haree illee ta'u booranaa bahee horii warra guddoorra fida. Horii qofaan itti nama hojjetan hojjetulleen ofiif gumii balloollee malka dabarsa. Abaakee kuufaa gurtuun oduu abeer guddaa abbaa isa kaasee lafoolee suufaa hoo. Eeyyee akkaabatee gurtuun adda faaruu buunee gurtuun. Boqeen soddaa yoo beenni waan lafa qorqoran dubbata kiiloomeetira 2.5 gad fagaata. Garsaatii tokko fo'ii jidduu deema. Buutii namayyuu hawaan isii hin beenu guddun furditi. Wanni akka gaala isii jutti hin laalla. Harreen ammoo geejjib qara hanamiitti qarqaara. Fulaan tun hin lamaallee guddoo midhaatti. Raasaan isii tayojja ganna qalbii nan foorfachiifti. Simbirreelleen gosum gosaan kee galtee ganamaaf galgalallee sirbiti. Namni gamisaan soottan buqqifate. Gar sokkoo geeffate duuba akkasiin beessee jala argata. Diri soodda xiqqaan fula sokkoon tun jirti taqaraati. Nami garee ammoo hartu qofaaniti. Ag dubluqe, hamee egga, borboriif dhaasillee geeffate gurgurata. Tanumaan bultii warri fi qajeelfate ijoollee ofiillee barsiifata. Nami yoo hariyyaa dambal diidaati haase, ag ijoollee huccuu cuffulataniin dhufa. Hujiin tun kophaa nam dhibba. Beenni halchaa wal qabate duraattoo yojja gannafa habisaan guddoo eddatan malee danda'anii waman ba'an. Bifsoodda gurraattiif culkiillee keessa buqqifatanii qomaa qabatanii keessa oliin ba'an. Duubi yoos dhaattuu wal qabatan aginni ruukkatu as. Namni hagari funaaniif gurraallee cuqqaallate bisaan kan keedduudha. Hagari immoo waan akkasii homaattuu hin ta'a. Tanuun malee hojii cufayyuu guuta. Namni hamkee tureetti hin rogeessa. Cayi buusii nam lafejju fakkaatti. Ufuma laaftu fakkaatti malee hojiin tun ogummaa taphaa nam irraan feetu. Harreeleen subbaatte keessa oliyyaati. Duub dadhabdee hojja garee jaajjiti. Yoo namni mirgaaf bitaa fi millati duub akka jenne simbirreen taakka qottoolleen ufuma fiiti naga gammatti. Qotto qottoo naga gammadaada ijoolleen hin jettu. Yoos maan gaafatire tulleen sunuun fakkaata. Yoo bona haoolaan biyyaa jajjabaatte horii namni agimbeen liqimsite namirra dabartuuniin booqeen soddaalleen xiqqoo fuulammaatti. Muhulleen goggoge baal arcaafata. Ammoo bar jajjaba keessallee booqeen sodda sagalee biyyaa kenna baatte akka nam hin dhoowwante. Ammallee akkuma fiixaan buqqifatanii hirjirtii malti cufayyuu irraa argatan. Duub guyyaa har'aatti viidiyoo dookumentarii gabaabduu tanaa waan booqe soodda laalle. Mara har'aatti ammoo fuula dibii tawaan guddoo irraa baratan waliin haasofne. Namni midhaasee ittiin dhiyeesse Ispaaroon jeela. Tuniin qoommi galaan booranaati. Marroo daawwii teessaniitiif ammoo galat guddaa qabdan.